Namni tokko dhalatee eega umriin isaa barumsaaf geesse irraa eegalee mana barumsaa seenee barumsa isaa waan haaraa guyya guyyatti hubachuu fi qayyabachuu keessatti gahee olaanaa kan qabu yeroo ta'u barumsa sadarkaalee garagaraa keessa dabruudhaan qabxii gaarii fidanii akkasumattillee iddoolee barnoota olaanaa gahaati kan jiranidha. Keessattuu gaamii barattoonni barumsa isaanii eega baratanii sadarkaa olaanaa irra gahanii kolleejjii dhuunfaatii fi akkasumattillee kan mootummaatti kan jiran yeroo ta'u kanattis gaa keessattuu barattoonni kunis firii gaarii fiduu fi ogummaalee isaan irratti hundaa'an cimsuu fi ga'ummoo keessatti gahee guddaa kan qabudha. Keessattuu gaa qulqullina barumsaa lafa qabsiisuu wajjin wal qabatee kolleejjoonni hundinuu akka barsiisanii fi akkasumattillee ogummaa akka gonfataniif mootummaan cimsee hojiilee garagaraa hojjechaa kan jiruu fi hojjechaa kan turedha. Kolleejjiin dhuunfaa keessattuu haalli baruu fi barsiisuu akkasumattillee haalli simannaa isaanii maal fakkaata kan jiru irratti keessattuu ejensii Baalaa Xaawutii wajjin turtii taasisneeti jirraati. Hanganuma sagantichaa nu faana turaan afeerraa keenya. Keessattuu gaa akka waliigalaattis kolleejjoonni hundinuu haalli baruu fi barsiisuudhaan kan to'atu qulqullina barumsaa lafa qabsiisuu fi barattoota ga'oome oomishuu keessatti hojiilee baay'ee hojjechaa kan jiru yeroo ta'u ejensiin Baalaa Xaa'oo hordoffii fi deeggarsaa kan godhaa jiranii fi barattoonni haala kamiin ga'umsa isaarratti bahanii eega bahanii hojii isaan asirratti gochaa fi akkasumattillee tiyooriidhaan baratan hawaasa isaanii tajaajilan kan jiru keessatti deeggarsaa garagaraa godhaatii kan jiran. Kanarrattis gaamee keessattuu haalli hordoffiin isaa maal fakkaata kan jiru ejensii Baalaa Xaawutii wajjin turtii taasisneeti jirra. Akka Baalaa Xaawutti hojiilee gurguddaatu hojjechamaa jira. Jechuun barnootaa fi barsiisuu wajjin wal qabatee kolleejjota dhuunfaa fi akkasumattuu kan mootummaa wajjin wal qabatee leevilii kan sadarkaa aktiivitiin kennamu jira. Sanii wajjin wal qabatee barsiisuu fi haala barsiisuu fi barsiisummaa maal fakkaata waan jiru to'annoo fi hordoffii irra hedduu goona. Kolleejjota dhuunfaattis kan mootummaa sadeen kan qabnuttis jechuudha. Kana akka naannoottis akka biyyaattis akka awaajii keenyaa ejensii keenya gisee hundaa'es bu'uura keenya awaajii keenyaadha. San raakaanee isaaniif to'annoo hordoffii waan barbaachisu godhaa deeggarsa barbaachisaa godhaa deemaa jirra jechuudha. Karaa biraatiin immoo istiraatejikaalii akka biyyaatti kan kenname hojiilee biraatis jira. Qulqullina wajjin wal qabatee qulqullina barsiisuu fi barachuu jidduu akkasumattuu kolleejjota wajjin wal qabatee iddoo mijaawaa uumuu wajjin wal qabatee kan hojjetamu irra hedduu san cheeklistii fi supervisionii qopheessinee gabbuunee isaan hordofnee akkaataatti ilaallu hojimaata qabna. Hojimaata sanitti gabbuunee isaan to'annoo fi hordoffii goonaa jechuudha. Karaa biraatiin immoo istaandaardiilee yookaan immoo ulaagaalee guutamuu qabu jira. Sanis maal fakkaata waan jedhu to'annoo fi hordoffii gaggeessina jechuudha. Yeroo yerootti san wajjin wal qabatee istaandaardii fi ulaagaalee kana kan hin guutamne awaajii keenyaatti akkuma ka'umsa keenya awaajii keenyaadha. Sanirraa hundooyinee hayyama isaaniitti fudhannee akka cufamu kolleejjiin godhaa turre jechuudha. Amma sanirraa kaanee xiqqoo karaa hojii galanii xiqqoo fayyaa jira jechuudha. Haala barumsa akkaataatti kennan isaanis fooyyessaa deemaa jiran nutis to'annoo fi hordoffii keenya cimsinee itti deemaa jirra jechuudha. Kolleejjiiwwan dhuunfaa haalli baruu fi barsiisuu keessattuu barattoota ga'oomsuu fi qabxii gaarii akka fidanii fi haala ogummaa isaanii ittiin gonfatan keessatti to'annoo fi deeggarsi isin godhaafii jirtan maal fakkaata kan jirus akkanatti ibsan. Amma to'annoo wajjin wal qabatee akka biyyoolessaatti istaandaardii
jira. Istaandaardii san kolleejota dhuunfaa qofaa miti kan mootummaallee istaandaardii san guuttachuu qaban jechuudha. Istaandaardiilee kana karaa adda addaatiin qoodnee ilaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf amma leevilii farmaasii yookaan immoo laaboraatoorii wajji wal qabatee maaltu guutamuu qaba waan jedhu istaandaardii keenya gubbatti taa'ee jira jechuudha. Kolleejota dhuunfaa hogguu farmaasii barsiisan ijoolleen barachuu qofaa tiyoorii qofaa miti gabbu'anii achitti piraaktikaalii waan jiru laaluu qaban jechuudha. Istaandaardii kana keessatti farmaasii waan guuttachuu qabdu jira jechuudha achitti ijoolleen piraaktis godhuuf. Akkasumattuu laaboraatoorii laabii keessa seenanii ijoolleen tiyoorii qofaa miti gabbu'anii achitti laabii keessatti hojjetanii piraaktikaalii hojiin waan baratan achitti practice godhan jechuudha. Kanaan wal qabatee kana akka istaandaardii waan taa'e keessatti irra hedduun kolleejota kanan guuttatan jechuudha. Karaa biraatiin immoo digital library godhuu qaban waan jedhu akka biyyoolessaatti waan taa'ee jira jechuudha. Digital godhanii library kana guutanii library san keessatti waan guutamuu qabu jechuun waan achi keessa makamee taa'uu qabu irra hedduu hin qaban jechuudha. Qaawwa guddaadha kanaas jechuudha. Kana immoo fakkeenyaaf hin kaasee jira jechuudha. Karaa biraatiin haala barachuu fi barsiisuuf mijaa'u iddoo tolchuu qaban jechuudha. Iddoolee kana wajji wal qabatee irra hedduun amma kiraadha. Kireeffataniidha. Barsiisuuf ijoollee already galmeessanii karaa hojii kagalan jechuudha barsiisuuf. San keessatti maaltu jira? Iddoon hin mijaa'u jechuudha barsiisuuf irra hedduun kiraa yoo ta'e yookaan immoo achi keessatti namni daldalaaf fooqeen isaa yookaan immoo iddoon isaa bakka daldalaa ta'uu mala sanii wajji wal qabatee amma haala barsiisuu fi barnoota jidduutti qaawwa uumama jechuudha. Sanii wajji wal qabatee irra hedduun kanaas istaandaardiidha. Isaan immoo ulaagaa kana guuttachuu irra hedduu qaawwa guddaa jira jechuudha. Kanneen amma fakkeenyaaf hin kaasee jira malee karaa hojiitiinis irra hedduu waan isaan kaayatanii dookumentii godhanii deemuu qabanis ni jira jechuudha. Fakkeenyaaf istiraatejik pilaanii isaanii qopheessanii fakkeenyaaf amata 5 yookaan immoo amata 10 istiraatejik pilaanii jira. Isaan maal irraa eegama waan jiru karoora isaanii yookaan immoo pilaanii isaanii soft copy fi hard copytti kaayuu qabaniif of biratti. Kanaas ulaagaa fi yookaan akka istaandaardiitti halaalluudha jechuudha. Maaliif namni karoora hin qabne bakka ga'u hin beeku jechuudha. Ka'umsa isaanii maalirra ga'uu barbaadan waan jechuudha. Karaa biraatiin kaayyoo isaanii fi mul'ata isaanii ifatti kaayuu qaban jechuudha. Sanii wajji wal qabatees waan ifaa ta'e hin qaban jechuudha. Kanaas akka gaabbii yookaan immoo istaandaardii keessatti akka fakkeenyaaf waan kaasnudha jechuudha. Karaa biraatiin immoo barsiisota ga'umsa qaban ijoolleellee akka ga'umsa qabaatan godhanii leenjii kannuu wajji xiqqoo rakkoo jira jechuudha. Saniin ala immoo barsiisota achitti waan barsiisaniif jechuun barsiisota ogummaa isaanii kan mirkanaa'e yookaan immoo fatanaa COC isaanis fattanamuu dirqamaadha jechuudha. Isaanis fattanamanii yookaan immoo qormaata fudhatanii ififis goomanii ijoolleen achitti leenjii kan fudhattus goomsuu wajji wal qabate sanis xiqqashoo gaappii mul'ata jechuudha. Saniif kana ammoo akka istaandaardii keessatti kan jiru fakkeenyaaf hin kaasee jira jechuudha. Hojiilee hojjetamu keessatti ciminaa fi laaffinni kan jiru yeroo ta'u kana irrattis keessattuu barattoota ogummaalee garaagaraa horachiisuu keessatti kolleejileen haala simannaa barattoota gootee fi barsiisaa kan jiranidha. Kana irrattis keessattuu kolleejota hanqina isaan qabanii fi cimina isaanii haala kamiin deeggaraa jirtan. Amma nuti waan cufaatu hojimaata seeraa dambii fi qajeelfamatti deema jechuudha. Nuti amma akka ejensiitti qajeelfamoota jira jechuudha. Istaandaardii reefuu kan kaasee sanis qaama seeraa qaama to'annoo fi hordoffii keessatti takkaadha. Hojimaata
taa'ee jira. Sanii wajji wal qabatee amma isaaniif ammaan dura haala jiraate xiqqishoon buriyaas gaabbii hanqina jiraatee ture. Garummoo isaan wajjis marii goone hanqinoota kana nu birattis isaan birattis waan jiru qaawaaleen jiru guunnee hojimaataa fi hojimaata qofaan seeraa fi heeraan namuu akka deemuu qabu wajji haasofne already qulqullina wajji wal qabatee nuti already qay masmaroo kan immoo red marki jennee keenyee jira jechuudha. Barsiisuu fi barsiisuu jidduu kolleejota qulqullina isaanii sadarkaa qulqullina isaa eeguu akka kannan jechuudha. Kana jechuun waan isaan guuttachuu qaban cufa akka guutan jechuudha. At least minimum isaa xiqqoo waan isaa jechuudha. Sanii wajji wal qabatee nuti iddoo yeroo yerootti supervision goonaa jechuudha. Supervision keenya gabbuunee ilaalla maaltu hanqina jira waan jedhu isaaniif dubdeebii deebisna. Isaanis dubdeebii san fudhatanii hanqina isaanii ilaalanii tartaaffii godhan jechuudha. Hanqina isaanii guutuuf sanii jira jechuudha. Sanirraa alammoo dabree bakka waan takkallee sirreessanii yookaan immoo karaa seeraa seenanii ulaagaalee san guuttachuu yoo dadhaban already tarkaanfii fudhannee turre jechuudha. Kolleejota dhuunfaa 6tti tarkaanfii fudhannee jirre jechuudha. Amma immoo haala jiru san isaan wajjin haasofnee ulaagaalee guutamuu qabuu fi standaardiin guutamuu qabu akka guutanii karaa hojii akka galan goonee jira jechuudha. Sanis kagoonee maaliif yoo jenne ijoolleen achi keessa barachuuf galmootee achi keessa jirtu jira. Haala jiruu tana ni beekna. Haadha abbaa isaanii qusatanii ijoolleen tiyya haa baratan jedhanii achi galmeessanii achitti barachuuf seenanii jiran jechuudha. Isaan irra hedduu waan kolleejii isaa qulqullina wajji wal qabate haala jiru hin beekan. Garuu barnootaafidha achi ijoolleen ka galmooyte. Rakkoon taachi jiru achi hoggansi kolleejota rakkoo jira jechuudha. San wajji wal qabate xiqqishoo ani hawaasa keenyaaf illee akka dhaamsatti kaniin dhaamu maalidha? Karaa dhuunfaa kolleejii dhuunfaa hogguu seenan maali waraqaa hayyamanii qabanii waan jedhu beekuu qaban jechuudha. Osoo hin galmaawin hayyamanii qabanii qulqullina isaaniitu maal fakkaata? Caljaanii eega kafalanii galmaawanii eega baratan booda rukkooleen dhufan keessatti isaan miidhamuu qaban jechuudha. Saniif hawaasa keenya ijoollee teenya barsiisuuf hogguu karoorfannu kolleejii dhuunfaa yoo ta'es yoo mootummaallee yoo ta'es maal fakkaata? Goomsa isaanii maal fakkaata? Ammaan dura maqaa akkamii qaba kolleejii san? Hayyamaa hooni qaba waan jedhu keessa laalanii san booda galmaawanii karaa barnoota silaa seenan gaariidha. Kan ammoo akka dhaamsa hawaasa keenyaafis dhaamuu barbaada jechuudha. Barattoonni yeroo barumsa isaa baratee qabxii gaarii ittiin fidee qabxii irratti argu yeroo ta'u kanneen birootis ammoo barattoota sadarkaalee lammaffaa xumuree gama kolleejiilee galaatii kan jiran. Kanarrattis keessattuu simannaan barattoota haarayaatiif godhamaa jiru maal fakkaata keessattuu galmee isaa irratti? Simannaa wajji wal qabatee amma kolleejota hedduun qophii ni godhan. Qophii san keessatti nutillee ammallee isaan deeggarraa haala jiru raala isaan wajjitti deemaa jirra jechuudha. Yeroon qabxiin baatus yeroo qabxii san murteessine qabxii kanaadha. Ijoolleen TVT sadarkaa TVT yookaan immoo leevilii tan barachuu ka qabdu turning point isaanii kanaadha jennee isaaniif eega himnee boodaadha galmeessanii ijoollee qeebalanii kalaa hojiitti kagalan jechuudha. San immoo amma akka biyyoolessaatti kallattiin kan kaayamtu fudhannee nutis turning point kana keenyee isaanis akka gaariitti haala simannaa ijoollee haala bareedaan akka godhan itti already hojiileen eegalamtee ni jirti. Garuu ilaa maskaramitti yoo rabbi jedhe inshallah katti deemnu tahaa jechuudha. Labsiin mootummaan kaa'ee adeemsifamaa jiru keessattuu qajeelfamni kolleejii dhuunfaadhaaf kennamee jiru lafa qabateeti jira kan jiruus akkanatti ibsan.
xiqqoo hayyama fudhachuu wajjin rakkoo ni jira jeen fudhadhu. Hayyama ni fudhatan garuu immoo hayyama eega fudhatanii hojii keessa galan booda isaanirraa hojiin eeggamtu xiqqoo fuuldura of duuba hafuu jira jechuudha. Hanqinni gizee sanii dhufa jechuudha. Hayyama kana harkachuuf ulaagaalee barbaachisu dura ni guutan. San boodaadha rakkoon jidduutti uumamu jechuudha. Isaan sila tahuu qabu if quality assurance jaanii if keessatti makanii departmentii takka if keessa godhanii maal fakkaatti quality'n keenya waan jiru if gamaggamaa deemuu qaban jechuudha. Gaappiin guddaan achirraa hanqina isaanirra hedduu kolleejota dhuunfaatti waan jiru jechuudha. Nutis amma standaardii kajannes yookaan immoo auditis ni goona jechuudha. Supervisionii wal qabatee auditis goona jechuu gabbuunee maal fakkaatan audit goona waan cufaa audit goona. Gizee san waan mudatu maali bakka of duuba deebi'u jira jechuu. Qulqullina amma quality assurance kana qulqullina isaanii akka eeggatanii deeman ulaagaalee nu bira amma hayyama fudhachuuf gizee dhufan guutan san dhabuufaa jira bakka. Nuti dhaynee already check godhuuf gudhaynu haala duraan dura jiraatee fi jidduutti ka jiru garaagarummaa qaba jechuudha. Saniif amma kallattii nuti keenyeef keessatti takka maali kolleejota kana keessatti quality isaanii assuur ka godhuuf departmentii yookaan immoo maaliif nama dhuunfaa takka illee maaliif hin taane quality isaanii jechuun barsiisuu fi barnoota jidduu waan jiru waan barbaachisu achi keessatti ulaagaalee guutamuu qaban if assuur godhu if laaluu if check godhu deemu jechuun dirqamaa miti nuti dirqii gabbuunee isaan supervision goonee nuti hordofuu fi to'annaa keenya eeguu qofaa miti ifillee of keessa laalanii maaltu nu hanqate maaltu guuttachuu qabna waan jiruuf laalanii itti deemuu dirqama isaaniiti waan jiru isaan wajjinlee gizmar wal gizee marii hanne kanallee akka godhan kallattii keenyeef jira isaanillee fudhatanii jiran jechuudha. Maaliif irra hedduu kirkirii dhufa jechuu macarrashaatti. Isaan silaa nuti gabbuunee check godhuu keenya dura of silaa check godhanii silaa deeman hanqina isaaniif ofii beekan jechuudha. Nuti silaa isaaniif itti himuu dura jechuudha. Saniif kana dirqamaadha waan jiru waliigallee isaaniifis kallattii keenya haala isaanii akkaataa itti deeman nutis karaa isaan mul'achiisnee jira jechuudha. Akka ejensii baalaa xaa'ootii fi keessattuu karoorri isaanii kan fuula duraa cimina jiru itti fufsiisuu fi akkasumattillee hanqina isaa mudate sirreessuu fi barattoota ogummaa isaaniitiin gahoomee akka oomishanis karoora isaanii kan fuula duraa akkanatti ibsan. Nuti amma karoora keenya keessatti ijoolleen haaraa tagalmootu jira. Already ammaan dura barachaa turanii jira. Isaanis simannee bara bajetaa haaraa kanatti barsiisuu fi barnoota kolleejota wajjin wal qabatee qulqullina isaa eeggatee isaanillee goomsa isaanii akka guddatu jechuun of madaaluu qaban yeroon madaalaman malee hin taatu barachuu qofaa miti siyoosii fattanaman qormaata fudhatanii akka gooman yookaan immoo waan ilaa arraa waan baratan kana firii isaanii katti argatanidha jechuudha. Saniif irra hedduu ijoollee haaraa tagalmootus nabbaar yookaan immoo warreen duraanii ka jiraatanis huguu galmaanii karaa barnootatti galan irra hedduu jabaatanii qormaatattis qayyabachuuttis jabaatanii itti deemanii of goomsanii interpreter yookaan immoo hojii ofiif ka ummatu karaa hojiitti itti galuuf jabaatanii itti deemuu qaban. Saniif ijoolleen teenya dargaggoonni keenya jabaatanii irra hedduu barnoota isaanii akka hordofanii itti deemaniin
dhaamsa kiyya dhaamu. Haala baruu fi barsiisuu keessattuu qulqullina barumsaa lafa qabsiisuu keessatti barsiisonni sadarkaa barnoota isaanii olaanaa barsiisaa jiran kunis adeemsi isaanii qulqullina barnootaa eeganii kannuu keessatti gahee olaanaa kan qabanidha. Dirqamaadha jechuun amma goomsa gahaa akka qabu barsiisota hanqina akka qaban already to'annoo keenya keessatti takka yookaan immoo ulaagaa jennee keenya keessatti maali barsiisotni kana ififuu sadarkaa qaba jechuudha. Eenyutu maal barsiisa? Eenyutu digirii qabaatee leevilii kan barsiisaa waan jiru jechuudha. San yoo hin guuttanne ulaagaa san hin guuttanne jechuudha. San qulqullinaaf mirkaneessuufis dirqama kanaadha. Lamadammoo isaan COC ififis ni fattaanaman jechuudha. Barsiisota isaanillee ga'umsa isaanii ragaa yoo fidan malee qaxarriif yookaan immoo darajaa argate yookaan immoo sadarkaa guddisuus hin taatu jechuudha. Sanii wal qabatee nuti ammoo to'annoo fi hordofii keenya qulqullina hoguu jennu barsiisotaafis keenyu jira qabxii barsiisota ulaagaa kan guuttachuu qaba barsiisaa ta'uuf achi keessatti jechuudha. Namni akkamiiti maaltu barsiisa? Ka digirii amma nutirraa ol jechuu ka federaalaatti sadarkaa nuti TVETdha leevilirti ka jirudha keenya. Ka federaalii wajji wal qabates hirqaan gaafa hayyama kennuuf digirii wajji wal qabates ulaagaa fi standaardii ni qaba jechuudha. Sanitti to'annoo fi hordoffii godha. Nutis ijoolleen leevilii kana tabarattu digirii yookaan maali diploom fudhattu TVET keessatti jirtu jechuudha. Kanaaf to'annaa hoguu goonu qulqullina barnoota hanqina akka fidu ka godhu keessatti barsiisota ga'umsa ifiif kan hin qabnedha jechuudha. Kana nutis akka hanqina arginee jirra. San dirqama guuttachuu akka qaban kallattii keenyee fi already barsiisota 320 qabna. 320 keessatti barsiisota 210 akka ga'umsa isaanii laaluuf already fatanaa fudhatanii 210 akka dabranii jiran jechuudha. Bara 2017 keessatti jechuudha. Kana qulqullina barnoota eeguu keessatti ulaagaa takkaadha jechuudha. Karaa biraatiin immoo gaaffii ati kaasteef ijoolleen paatriotizimii akka qabaatan barsiisuu keessaa wajji wal qabatee ogummaa baruu qofaa miti. Ijoolleen achi keessa hoguu baratte biyya isaanii akka jaalala biyyaa akka qabaatan karaa biraatiin immoo disipiliinii ka ta'e jechuudha. Waan biyya keenya barbaaddu hojii barbaaduu miti hojii ofiif uumuu ka danda'u oomishuu wajji wal qabate kallattii jira. Kallattii san eeganii akka deemanis ni goona jechuudha. Qulqullina hoguu jennu ijoolleen qaroomanii bahuu qaban jechuudha achi keessatti. Xiqqoo gaaffii maali isaan bira biizinasii qofaadha. Irra hedduu kolleejii dhuunfaa hoguu jenne biizinas orientii goonee fudhachaa jira jechuudha. Kanammoo likkee kan taanedha. Nuti akka qaama mootummaa kolleejii dhuunfaa fi kan mootummaa suguu to'annaa fi hordoffii goonu kanaas qaama takkaadha gulaallu jechuudha. Ijoolleen tun eega barattee booda harka namaa eeguun qabdu yookaan immoo dalagaa qacarrii seektaroota yookaan immoo biiroo eeggachuun qabdu ifiif ogummaa baratanii ogummaa isaaniitti bahanii intarpiraayiziitti ifiif jaaramanii karaa hojii galuu qaban waan jiru kan akka biyyattis waan ta'edha. Nutis irra hedduu cimnee itti dalagaa jirratti hojjechaa jirra. Nu qofaa miti qaama ilaallatu cufa wajjiin hojii taanee hojjechaa jirra. Biiroo intarpiraayizii hojii hojjenna. Kanaan hojii wal qabate ijoolleen hojii dhabdummaa irraa akka baatu eega baratan booda karaa hojii akka galan liqii fi iddoo itti dalagan yookaan immoo itti hojjetan akka argatan biiroo intarpiraayizii wajjiillee hojii hojjechaa jirra jechuudha. Kolleejii keenyaas poolitekniik kolleej akka mootummaa achitti ijoolleen leenjii gaggabaabduu fudhatanii karaa hojii galchuu wajjiinis itti hojjechaa jirra jechuudha. Egaa
kabajamtoota hordoftoota sagantaa barnootaa sagantaa teenya arraaf jennee walitti qiqindeeffannee isin biraan gahaa turres kana fakkaata torbaan yoo rabbi je'e sagantaa biraatiin hanga walitti deebinu ani gabanumaaniin nageetti isiniin jaa halkan gaarii.